manguddoon teenduri waan jettu aadaan nafa nafufi abbaa jabeeffataayitti aadaatan te jabees booraan hin jenne gosti cufti aadaa ofii waan keetteef qabdi waan kan laalladhi aadaan siiri jirti warra keetiiri jirti ardaa kan keetiiri jirti aadaa ja kan durii booranii akkuma konstituushon lafa taammata na midhaarsanii environment laalanii community interest laalanii waan kanaan aadaa midhaasan so aadaatan laalladhu guddeen yoo hin beennillee nam gaafadhu waan kan maakan tochanii guyya dhibii ol garra follow touch.